Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Yeroo kana immoo oduu baay'ee nama gaddisiisu tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Innis immoo hojjetaa wangeelaa Gulummaa Miidhagsaa namni jedhamu, namni waldaa kiristaanaa biyyoota garaagaraa adeemuudhaan tajaajilu guyyaa kaleessaa tajaajila irraa osoo galuu gaafa 16/10/2007 yookaan immoo guyyaa dafnoo kaleessaa jechuudha. Utuu tajaajila irraa galaa jiru balaan konkolaataa isa mudatee miidhaan cimaan irra ga'ee amma yeroo kanaa Xuqur Ambassaa yookaan immoo hospitaala Xuqur Ambassaa jedhamu yaalii cimaadhaaf kutaa ICU jedhamu keessatti yaalamaa jira. Kanaaf hiriyoonni isaa fi akkasuma michoonni akkasumallee waldaan kiristaanaa inni tajaajilaa ture nama waldaadhaaf dadhabaa ture kana biyya garaagaraarra jooraa ture kana waldaan namoonni garaagaraa amma akka bira dhaabattan gamanumaan dhaamsanii isiniif dhaamna. Egaan wanti kun wanta baay'ee nama gaddisiisuu fi mudannoo baay'ee gaddisiisaa ta'edha. Sababiin isaa namni kun tajaajilaa waldaa kiristaanaa waldaan haalaan itti fayyadamtuu fi biyya garaagaraa adeemuun tajaajiludha. Kanaaf namoonni gargaaruun isiniif mijatu akkaawuntiin baankii banamee jira waan ta'eef maqaa namootaatiin asiin gaditti informeeshinii kana ilaaltanii akka isa deeggartan akka bira dhaabbattan yaalii hatattamaa isa barbaachisu akka argatuu fi gamanumaan dhaamsa keenya isiniif dhaamna. Namni kamiyyuu qarshii tokko lama tun jedhiin utuu of hin qusatiin utuu xiqqaadha guddaadha hin jedhanin wanta dandeessaniin akka bira dhaabbattan gamanumaan isin beeksifna. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obboleessa keenya kana bira dhaabbadhaa gargaaraatii du'a oolchaa isiniin jenna. Obboleessa keenyaan immoo Waaqayyoo irree fayyisuu isaa siif diriirsuu, Waaqayyo araara isaa siif baay'isuu, fayyisuun Waaqayyoo siif ta'uttiin jenna. Shaaloom, eebbifamaa.